Ooyinee nurraa dhiisite takka laaleetiin heeruma. Akkasumatti deemtee heerumte wallaahi lazim. Heerumtee. Akkasumatti deemte Heerumte. heerumte hoo heerumte gubbarratti hoobsite. Ati gaafa akkas godhatu wallaahi leen sanaa wal lolta. Sirkannaan waan hin jibberraa gubbarra teesse gubbarra tonneetti jetti as qabdi achi qabdi. No no miidiyaarra fiddanii akkas hin godhinaa mamadoo. Manuma keessatti mamadoo keessan romaantika barbaadan irratti dalagaa. Intee Khalas. Kalaasii maal karoora akkasii yoo qabaatte ani Suudi Arabiyaatti na heerumaa maarre maarre wallaahi watallaahi dubrummaan an abdadhee taa'u sii fi sirkannaani sirkannaan nyaadhamtee miti abadan gaafa ati atillee kaatee akkasitti nyaadhamte an Iiraaninin dafii itti galakkisi uummata kana misaayila jedhan an No, kabaja akkasi no, no. Ati an ol hin fidu. Asirratti hin baasu. Asirratti hin baasuu miti keessan maal godhu deemta asirratti hin baasuu miti waan asiin jedhu dhage suuditti hin heerumini hin heerumin heerumin suudiidha suudii heerumaa miti. Hin heerume. Ati amma khalaas naaf itti wal mari'annee mi anama si bira dhufu deemaami. Heeruma maal itti godhu? Yaa akka haala namatti dhuftu haala waa mara lallaalee si mijjeessee wanni jaati maallaquma walirra kakkaayuu si dhageesse Yaa hayyee. walirra kakkaa'e maallaqa. Heeruma khalaas. Maammadoo suudii gurra isin cala warra jira teessaa. Boo fi sheer godhaa jettee riippoortii nama irratti gootaa. Riippoortii maal maal natti haasofta maal tana. Amma duuba leensaa maali jirtare atillee gabbatte wallaahi sii taate moo ni oqotte moo ni oqotte wallaahi ati ni oqotte. Ani hin oqadhe. Maali? Bas kanumatti. Maali yaada yaada seentesi? Maal isan beeku anoo oqadhe maaliin ta'e jee filaalee kumaafuu. Jara keenya dhaggeeffadhaa wanta akkan isinitti hima. Ana jechuun leensaa jechuun leensaa jechuun ibsaa jechuudha. Naafi leensaa iddoo waan jiru abbaan fedhes beekuuf isin taa'us isin hin qabinaas. Leensaan Namni tokko lafatti obboleettii turuu wajji dhalate haa deessee takkaa ta haadha abbaa takkaa qaba. Miidiyaanis akkasumas itti fidee jaalala akkasii olii olii kanan qaba. Sii galee? Amma naaf Leensaan tun wallaahi ani namni akka miidiyaa kanarraa jaaladhu miyyoo tana. Akkaan. Wallaan illee hedduun si jaaladha. Wallaahi osoo nan fuudha'u jee keessa kiyya akka obboleettitti na laala na bakka. Gise gise innaawaa jechuudha. Hoggaa amma deemtee ishiin suuqii tana dhaabbatte suuqii taan dhaabbatte suuqii uffata akkasumatti beeksifta moo natsaadha uffata irraa fuute. Bar ijoolleen teenya beeytee bas Teenyaa minaaminaa hin jirtu obboleettitti jedha dhaggeeffadhu. Waan takka naa beeksi hin jenne uffata fitte keesseemi uffata sana achumaan fudhattee kaatee kutta. Huccuu na naaqsii akka takka kaadhu kun takkaa huccuu takka ta osoo kaffalee viidiyoo itti waraabee hin qaban. Natti ergan nan dalagaaniif bas. Abbaa fedhe haa ta'u. Abbaa fedhe. Addunyaa kana gubbaa namuu biyya faranjii harka sii dhiqaa harka naa dhiqiidha sii galee. Akkamatti ijoolleen teenyaa minaaminashinii hin jirtu dhaggeeffadhu lubbuu. So warri leensaa barbaaddan na dubbisuu danda'u qabdan, nas kabajuu danda'u qabdan, nas gabbaruu danda'u qabdan. Miyyoon miyyoo warra argeetii miti gabbarri ishee rakish hin jiru. Lillaahi wa rasuulil hin jirtu namaddii. Warri as jalaa na fuudhuu hawwii qabdan. Yaa yaa kootaa namaddii Khalas. waan an jiru godhaa guutaa nagaan fuutan. Teenyee Suudi Arabiyaa jirti maallaqa ishii nyaanyaa neebar. Yes. Ammoo an madiraa keessaan ijaazaa ishii buufadhaa neebar. Hin jirtu. Diyaaspooradha miyyoon. Dalagataa jirti yogguu dalagattee walitti qabde wanni jenne immoo haala mijeessinee tapha siin goonaa jechuudha. As finnee gurguranna yoo gurguranne biyya biyya nagaa tanatti biyya ifiifillee fayyadee faamilii fayyadutti gurgurannaa jechuudha finnee. Sinii galee kana beekuu danda'u qabda. Maaliif Duuba waan sirreessaa? jirtu har'a ammoo dhala amaaraa fakkaatte moo maaliif dhala amaaraa fakkaatte? Hin fakkaanne boo maaltu na fakkeesse? Masaree dadde kanaan na fakkeesse. Ah, Akkas ta'uun beeku dhala amaaraa natti fakkaatte. Wallaahi osuma deemtu dhala amaaraa natti fakkaatte. Hamzaa Hajii tokkotti si kannu. Hamzaa Hajiiti. Hamzaa Manzuumaa baasu sanatti si kannu. Hamzaa Hamzaa maraataa hoo? Eh? Inni sun akkatti na gabbara wallaahi wallaahi miyyoo san nan fuudhaa naan jedha dhaqeetin fuudhaa. Sii taanaan rakkoo hin qabu. Naan taan inni gabaabaadha. Ay, anis gabaabdu inni gabaabdu. Hin ta'u hin ta'u. Ifi mukarraa waliin ilmaan keenya mukatti ni himu. Yaa sun sun hin ta'u sun hin ta'u. Sun waa'ee Itoophiyaa Masrii maarree ji'a haasaa. Hin ta'u Itoophiyaa faarsaa waliin isaa 24. Itoophiyaa faarsaa oola sun si huban qabu gochi kee. Duba maali jirta yaa'oo leensaa? Bas seetuma taa'u. Ati hoo? Jaalallee minaamination dhiifte? Isin jaalalli jaalalleen hin jiru boo dhiisnora halli wal. Akkanuma zinaa fataa jechuu baqa. Ati Ni hoo qanna maal jirtu? ni qannastee maal argatte? Haqa himi. Alleensa mee keessan walii dawwala waan hafe. Karaa sayyee. Ayyaa waa mara asirratti naasanii. Waan waan nyaadhamte irratti fakkaata hoo gora akkas ilaallame. Shakkanii ijoollee waan itti qannaste jedha. Keessaa walii dawwala baqa. Dhiiratu ijaazaa buufataa wallaahi anaatu beeka. Kootu ol seenatti hime ishii sirraan gad darba. Mee alaa anuma biratti haa jiru gaa. Maa si madditti jaa kootu ol seeni Ooroo faamilii. Mee na gad darbi. Mee Ooroo faamilii na naan beeku. Fooloo walirraa hin qabnu asan na beeku. Dhiiratu ijaazaa buufataa wallaahi jaabar wallaahi anaatu beeka. Ifiin boonaa kana beeka na beekaa kana galche. Ifiin boonaan ifiin boonaan obboleessa kiyya taammoo asabooti jaa. No dubbiin Laa laa obboleessa kiyyaa miti. Saayibuma malee. saahiba akkam. Yaani wal beekna gaa jechuun wal beekna bas. Rabbumaan na gube. Qooy maal sagalee taajanii gize gizee akka tiyyan qananii jettanii harargee keessattis ni jettan. Harargummaan ijoolleen harargeedhaa tun maa hinaaftan hogganni qananiif sagalee taatan. Leensaan qulqulluudha jechaa jiran laa warra komentii dubbisee nam tokko tokko seekkii jira. Leensaan qulqulluudha. Ee. Leensaa Khaliifaa addooyyee ta'etu tuyyoo. Garee garee dhiigaa san keessa Heerumte heerumte isiin illee garee teeti. heerumte mucaan akkatti ishii mataa irraa dhoottu sun heerumte. Ee heerumte Mee wallaahi jime. wallaahi billaahi heerumte. Wayii namni hedduu bar namni mana kanaa taphachiisaa ture bar na dhabnaan erga miidiyaa kanaa am dhiisee heerumaniira. Hundi heeruman nu qofaa malee. Dhiisi marti isaanii haa dhabamanii. Hayni qushaashaa wal fuudhee nurraa kanarraa haa haxaamu. Egaa ardiin qulqulloottee lafti natiifa taate wal fuuna naaf silleen taatu. Sargii ajaa'ibaa tana garte. Nama amma leensaan sana amma leensaa jala seenee gorree fuutan ilaalu. Mucaa tokko akkatti mataa irraa dhootti. Ayi jaarsa ishiiti. Hin oola Leensaa Khaliifaa durba Addaayyoo akka jettu sun heerumtee. Eessa heerumte?